Ati dargaggeessaa, ati dargaggeetti, yoo Waaqayyoof taataa bara umurii keetti. Egaa yoom nageenya gorsa abboota keenya? Lubbuu keenyaaf jettee dacheen abaaramte. Laphee keenya keessaa gaarummaan haa maddu. Jaalalli qorritee kan ajaja Waaqaa. Lubbuu keenya waliin inni nu jaallate. Yoo isin callistan dhagaan Bitaaniyaa kun iyyuu nagaa namni na dhagaa kun. Isheen barsiistu jaalalaaf amantii abdiidhaan kan isheen hojjettu. Egaa yoom nageenya gorsa abboota keenya? Maaloo yaa namootaa, yoom qophoofne teenya? Maaloo yaa namootaa, yoom qophoofne teenya? Cubbuu keenyaaf jettee dacheen abaaramte. Irreen lafaa kunis qoreedhaan guutamte. Kanaaf uummanni isaa baay'ee marakkate. Gaafa gooftaan dhufu furmaata argate. Gaafa gooftaan dhufu furmaata argate. Laphee keenya keessaa gaarummaan haa maddu. Of jaallachuun keenyas ni gaafu. Isa duukaa buunaa mataa keenya dhiisnee, alaabaa moo'ichaa fannoo isaan arganne. Alaabaa moo'ichaa fannoo isaan arganne. Jaalalli qorritee kan ajaja Waaqaa, hunduu olii gad fiigaa ofumaa carraaqa. Kitaabni qulqulluun akkuma dubbate, jaalalli hunda caalaa namni maaf dagate? Jaalalli hunda caalaa namni maaf dagate? Cubbuu keenya waliin inni nu jaallate. Du'a lubbuu jalaas inni nu baafate. Dhiiga isaa qulqulluu kan nuuf dhangalaase. Ajaa'iba kanas kunoo agarsiise. Ajaa'iba kanas kunoo agarsiise. Yoo isin callistan dhagaan Bitaaniyaa kun iyyuu nagaa namni na dhagaa kun iyyuu nagaa namni na dhagaa jedheetu dubbate gooftichi gooftotaa. Haa ulfaatu Yesuus leencichi Golgootaa. Haa ulfaatu Yesuus leencichi Golgootaa. Samiirraa gad bu'ee Waaqni abbaan dhiifamaa, Maariyaamiin filatee sanyii ilmaan namaa, ishee keessa bulee nuuf kenne fayyina. Osoo kana hin taane silaa maal argina? Osoo kana hin taane silaa maal argina? Waaqayyo ni bu'e teessoo isaa samiirraa, inni ni dhalate durbee Maariyaam irraa, fannoo isaa qabannaa mallattoo fayyinaa, diinota keenya hundaa isumaan ni moona, diinota keenya hundaa isumaan ni moona. Qulqulloonni gooftaa warri amananii hojii Waaqa isaanii hedduu hojjetanii, wantoota hin taane irraa guddaa of eeganii, mirga Waaqa isaanii kabajaan ta'anii, mirga Waaqa isaanii kabajaan ta'anii. Amannus shakkinuus inni Waaqayyoodha. Waaqa isa dhugaa, Alfaaf Omeegaadha. Mooticha jireenyaa, hangafa nagaadha. Miti yoonaan jettan macaafa ragaadha. Miti yoonaan jettan macaafa ragaadha. Ati dargaggeessaa, ati dargaggeetti, yoo Waaqayyoof taataa bara umurii keetti, guddaa si kabajan kan akka abboolii, lakkii mee deebii Waaqayyoodhaaf toli, lakkii mee deebii Waaqayyoodhaaf toli. Egaa obboloota koo, qalbii jijjiiradhaa, foonii fi dhiiga isaa hundumaa fudhannaa, warreen hin fudhanneef maaloo of eeggadhaa, gonfoo bara baraa isumaan arganna. Moo'icha jira fuuldura keenya.